السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المعنى رمى كم جرت فيا بك جرتني تناجيني كفت على الدان سنفك أو الدو جرتني تسناقا كوجتها ورمى ما نيجا كوت يوتيوبي هاردا كان درا تيك توك الرانتوري أقوى كم كليس تيك توكين جولي با إرا تيك توكي جوا توري ijoollee yaman jirtuuf anillee sagaleen taa jedheen tiktookiin kan kona jalaa gubatee kanaaf tiktookii biraa haaraa hagam banadhutti jedheen gama yuutuubitiin dhufee wantoota barbaadan fakkeenyaaf tiktook irratti akkasuma immoo feesbuuk irratti whatsapp irratti irratti gaafilee bilbila keessa jiran fakkeenyaaf wantoota sirrakkisee nagaafachuu dandeessu tiktookiin kan kan dura oromummaan dhiiga kooti jedha tiktook irratti barumsa garaagaraan kennaa ture ammallee inshallah haaluma kanaan itti fufaa isinillee na cinaa dhaabbadhaa yuutuubii koo subscribe naaf godhaa yoo isinitti tole immoo viidiyoon gadhiisu like naaf godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha inshallah har'a facebook keenya haala kamin olaana dhoksu dandeenya akkasuma immoo messenger keenya haala kamin olaana dhoksu dandeenya kan jedhu kana lamaan isintti mul'isa nafaana turaan isiniin jedha adaraa keessan yonnaa isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa hunda keessanuu isiniin jaaladha oromotiyya inshallah tiktokidhaanis walitti deebina jedheen abdii qaba amma haala kamin Facebook keenya irratti olaana dhokachuu dandeenya kan jedhu isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf ishee tuqaa sadii kan agartu yaada ishee keessa gad seenna. Sana booda setting and the privacy kan jedhu keessa seenna. Sana booda setting keessa seenna. Egaa setting keessa seenne booda haala kanaan gadi buunee ishee kana jechuudha ishee kanan tuqna egaa ishee kana tuqnee booda isheen kun banaa jirti yoo ta'e haala kanaan ofii goona jechuudha sana booda olaanaa irratti namni arguu hin danda'u nullee nama arguu hin dandeenyu jechuudha